Aatin aat wanni ay deemaa hima dhufti galgalli tokko keessummaan xiyyaatellee asitti keessummaa abbaa keenya gaarii hasaba nuu mul'atutti keessummaan isaanii rabbi biratti haa toltu. Ati gama keetii guyyaa bareechitee insii miti jinnii nuu har'aa ergaa tanii geggeessaa tana keessatti argamti jechuun nama shakkisiisaa. Bani aadamii malaa'ikanuu way keessa jira jechuun nama shakkisiisaa. Hasaba namaa mul'atuun geggeessaa isaanii ati tolchite geggeessaan isaanii rabbi biratti haa toltu. Keessumummaan isaanii jihaa rabbiitti haa toltu. Nama keessumummaan isaa tolte rabbi nu haa taa'isu. Yaa rabbi nu tolchiif hedduu maanguddummaa amaama kan kee dhaabannee irra nu dabriif dogoggora isaan qaban siin jenne nuu qeebali yaa rabbi. Nuu qeebali yaa rabbi. Nuu qeebali yaa rabbi. Yaa Abdallah. Yaa namicha rabbii gabrichaa. Wallaahi deemuun keenna laa shakka. Hayaanni duniyaa nama hedduun ayyaama tana keessaa dabre. Dabruu asii dabran tana keessatti maaliin deemadhaa ni ilaali ati wallaahi. Maaltu harka kan koo jiraa? Gocha akkamtu narraa argamee jecha akkamtu narraa argamee jechi narraa argame kun rabbiin jaalachiisa gochi narraa argame kun rabbiin jaalachiisa jechuu mee uf qoradhu. Uf qoradhu mee rabbii jii. Uf qoradhu. Qiila libaadi zuhaad. Idnaa yaa fulaan tokkoo hayyoota tanaan duraa beekaa namaa mee nuu dhaami ibboo wal bira ammaa tarraa mee nuu dhaami jedhaniin. Yaquulu innamaa a'izukum biwaahida takkas isin gorsa laman jiru jedhu. A'izukum bilmawti wa sakaraat isin gorsa du'aa fi machii isaa jedhu. وأعيذكم بالقبر والظلمات إسن قرص قبر في دكان إساجي وأعيذكم بالسؤال وشدته إسن قرص قافي قلقل كناتي في جبين ساجي قرمات قلقل حتى جبين إني قبر الربك أجيلاني في ديبي لاتن قراتي جماني في ديبي لاتن إيه والله نعم أجر القارئين الجنة ربي برا ونعم أجر العاملين جي ورقو تشان فارسي ورق أبتما وقاتنا نمني إيه والله إما دوغا فكاتا يولالا نما غري دوغان هندد أجائب وقاتنا غري هم فدتا فكاتا نمني يولالا نمني غري دوغا فدتا ديدي زمان يدو نور دبريكا دوغان تندوبتم توكا دوغان تنهمم إيه والله كاس dhugaa tana wajjin haa deemnu jiruuteettu tola. Ee wallaahi mul'ataan sirraa hedduu ka rabbi dhoyse. Dubbataan sirraa hedduu ka rabbi callisiise. Ee wallaahi akkas ijaarammaan sirra hedduu namni ijaarate ka rabbi diige. Ka sirra mooyee hedduu ka irraa bu'e ka irraa du'e. Nama ta'i. Ka akkan sirraa deemu kun ka akkatti adda baatan kun ka akkatti adda fooyamtan kun garaa si haa nyaatu. Garaa si nyaatu dubbiin tun garaa si nyaatuu qabaatti. Eenyu nu ayyaama booda gaafa addatti waggaa 60 ummata kana keessaa harki 95 hin jiru. Eessa malee lafa malee hin jiru. Lafti bakka teenna. Asliin teennallee lafa akirri keennallee lafa. Lafa tana akkatti nafanii keessummaan namaa hojii namaatiin asi keessummaayanii keessummaan tiyya tan teellee haa toltu. Guyyaan kiyyaa kan keellee haa toltu. Du'a tiyyaa teellee rabbi haa tolchu. Qabrii tiyyaa tan teellee rabbi haa tolchu. Katmii tiyyaa tan teellee rabbi haa tolchu. Aboo baga baate baga baate baga baate. Ufitti himimee kiyya guyyaan maal fakkaata jee angeegessaa rabbi naa hiraa jee qabrii tiyya irratti maaltu haasa'ama jee guyyaan kiyya immoo maal fakkaatan garaa si haa nyaattu. ويسن القرني وعد الأمة في زمن حياتي وقال تشهدوا الموت إذا نمتم وجعلوها نصب أعينكم إذا قمتم وانقو تنجرنا دعا برافتا ويتدوتن جي ويتمرفتن هرمني دعا برا ويتمرفتن مراتي دعا قطا جي وما يسي دبتا جي جبرا يسي حركة جلکا جي جبرا وان سنين أنجو بيكا كين دورا كين إجتين متا كين مكا كين نودامي مي يعني وانا نسنين أمرر دقيفتنا جي دعا برافتا ويتجيفتن جي وجعلوها نصب أعينكم إذا قمتم كالجكيزا أفف الله ويتنابتن برافتا ويترفتن أتين دعايو فنجي غافو مربي سيهن يوير نابت مالي هن دعا سيف دوتي والقبان قبدا إيه والله يكاز سيف دوتي والقبان قبدا ولو يادتن ولو يادت كاسا كن برجكون كامبيا مرسلتون اللي رادويد چالن نما قبري سيني چالن نما قبري سيني والله نمني عبدة مربي فنما برت اللي بول لقلي سينا كيسن بريتش فتا نمني ولو وقتا فكاتا يوتا والكتا فكاتا والله يوتاو والكتا نمني يوياد والدي دجا يوتاو والوكتا يونياتولي والكتا يد يونيات غرو يوياد والدي غرين أسلما وريغمو منياتاتيف كالكامي بدنيا كنرت wareeguma nyaataa ogummaan rabbi namaa fedhu bor beeku ogummaan rabbi nurraa jaalatu bor beeku iftaan beeku uf afoo laalu ilmaan koo ulfaataa kiyya hambaa abbaa kiyyaa ilmoo tiyya firii onnee tiyyaa abdii biyya tiyyaa hegeree boru nama ta'a ambi teessan gaafa galee qincoo qabde dubbatan dubbi bira namaa bula itti dhugatan nama dhoysiti itti kaayatan namaa keetti ati yoo dubbiin takka si bira hin tarin jedhan yoo afaan hin didde surree itti hiikkatta malee tanan bulchitu jalaan buufta malee. Wallaahi biyya kana keessa beeyne nama goda yoo rabbi dhufee jalaa nama fuudhe malee namni jalaa nama fuudhee hin dandeenye. Goda namaa wallaahi jara dubbii kaayuu beeytu jara duniyaa kaayuu beeytu ee wallaahi jara nama gorsuu beeytu jara namaa dhoysuu beeytu jara namaa obsuu beeytu maraan dhabne maraa. Amma bara duniyaan maantun qullaan ta'in haga gaafa diinu asuma waa haa nyaattu jedheetuma nu dhiisee rabbi malee waa bareechinaaf nu dhiifne bara. Haga gaafa lafa duynu qullaan dhiifnu haa irruma yaatu jarritu. Amma itti ajamee mara rabbi abbaa lafaa si dhiisii lafa tana. Wallaahi amma isii walitti dachaafata. Samiillee wayooma tashaqqaqu samaa'u bilghamaami yaa bara. Osoo nuuroo isin eeydan duumessa waliin isii asirraa fuudha jedha rabbi. Wallaahi akka jedhe wallaahi. Nuuroo otoo isin eeydan nuura isin ifitti ammattee wajjin ji'a makatee urjii aduu kana mara waliin asirraa fuudha jedha rabbi anakkaayi. Si dhiisi waan isii keessa jirullee fuudhee isiillee fuudhe sillee awwaala keenna baasee jira du'aa keenna lafa tana keessaa baasuu heeda rabbi. Waa tolchaa. Bareedaa ilmaa waa bareechi waan balleessini waa bareechaa arrabni keenne hedduu waan badu malee waan tolu hin hojjetu jabaadhaa jabaadhaa ayyaama jirtan kana keessatti saamadhaa ufillee saamadhaa biyyoo tanallee jabaadhaa haga rabbi si bulche duniyaa tanarra duniyaan marroo Wal ayyaamu duwal. Har'a abbaa keenya kanaaf asii wal geenne abbaa taajuu borommoo marroo nama biraatiif dhufna yoo rabbi si keessaa eenyu akka ta'e ni hubattu atis. Sitti mee dhufnu rabbi nama tokkoon dhufa jechuu ittiin himni. Kama dhufe arge namni marti. Kanaaf ayyaama haga hayaata kana keessa taatanii siinqii bareeda, asara bareeda, faana bareedduu, taariika bareedaa, salafal ummaan iktub taariikaka linafsik. Seenaa ta'e atummaan barreeffadhu, seenaa situ barreessa. Seenaa ta'e yoo ati barreessite namni hin balleessu, namnuu balleessu rabbi sii barreesse kaayu. Seenaa badduun, seenaa xuraayaa hin dalaginaa. Hin dalaginaa. Gadaan har'a nuu kennamte. Dhagayaa. Jiilli urgaa'ee rabbiin biratti urgaan isaanii kenname. Jiilli quruunal uraa quluuna mufaddalaa jedhan ka sayyidni kalqii ufii keessa jiru. Akka isin gabaabinatti saba tokkotti deebistanii Oromummaa jettan kana osoo hin ta'in sanirra fagoo. Diimaa adii gurraachaaf adii waliin makan. Kana mara dhaabee nabi. Jarri bifti waliin fakkaattu garuu qalbii wal fakkaata. Nu amma sabaan tokko malee nu amma dhamaan tokko hin qabnu faallaa garaan kenna. Jiilli nabii wajjiin rabbiin haasa'e sun. Jiilli nabii wajjiin boonee rabbi ufii imimmaan irraa haqe sun. Biyyaa waliin holan bifaanillee waliin holan. Isin har'a gabbuutanii namni yoo gabbu'e bara. Isin akka wal jibbitan ijoollee yennaan bara haadhateen garagara. Akkasuma beektan isin chirichaaroo kan. Namni chirichaaroo yoo qaba yoo sharafee bara hin fagaatu. Hawwatuma ta'e dur wal jibba jedhe masaanuudha bara gudeenni tokkocho. Namni yoo gabbu'e hooma gabbuutu haasa'e. Yoo diigamellee namni hooma diigamaa dalaga. Koottaa wal ammadhaa. Koottaa wal qabadhaa. Jiila rabbi ufii eebbise. Wallaahi warra najjahe. Ijoollee dhama takka nama takka waliin jette warra barakate. Ibliis sanuu diiguu fedheet anjaa itti dhabe. Sanuu diiguu fedheet humna itti dhabe. Sanuu diiguu fedheet ufii baraa ta'e. Rabbiin kenna guddaan gadaarra keessa jirru tana keessatti ee wallaahi nu kuun baddaa jedha kuun laga jedha. Kuun bitaa jedha kuun mirga jedha. Hidhii teenna ta garagara laalte tan rabbi bakka nu haa deebisu. Amiin yaa Rabbi amiin. Allahumma yaa Rabbi amiin. Allahumma yaa Rabbi amiin. Ummata tolee waa tolchuu beeku Rabbi nu haa taasisu. Ummata bareedee waa bareechuun ta'isaa taate Rabbi nu haa godhu. Allahumma yaa Rabbi amiin. Allahumma yaa Rabbi amiin. Futunni ummata futunee kun anamma isin sabaa har'a haga sa'a tanaa duuta keessanii dhattanii ulamaa dabaree dhaggeeffattanii mee kanarraallee waa fuuna jettanii futun dila kana futuntanii as taa'uu keessan irratti isinii mashaqqaa meeqa mudate kana. Sa'a amma dhufnu sa'a lafa dheerarraa dhufe yeroo itti dhufu kana. Rabbi wallaahi isinitti haasa daqiiqaa takka haasaa isinii haasaa jechuu miti. Saffama tana keessa fi homa geegeessaan gabricha rabbii ka har'aa kun fakkaattu wallaahi. Saffima tana keessa dhaabadhee laala jechuu qalbiin tiyya malee dhaabbattan isinii haasa'uu yaada kiyyaallee miti. Hin haasaallee kaayuu hin qabu. Garuu biyyati nu biyya tana isiniin dhaadanna. Osoo rabboomni isin biran gayinuu namooman isiniin dhaadanna. Qarruu lafaatillee lafti tun qarruu namaatillee namni biyya kanaan dhalatu. Qarruu namaati. Hin beeyne hadhaa miti aboo zamana dheeraa beeku. Osoo deemu namni duruu gaddeemee bara aqlillee gaddeemee humnallee anuu kun amma osoo deemu haga boottiitti hin deebine akka gaddeema namni dhaabata bichaa mi aqlillee gaddeema bara akkanuma gaddeema osoo deemu namni garanat deebi'a faana jala deebi'a aqlii dhaabata qofa mi aqliilillee duruu waan beeynu goda kana beeyne nama ajaa'ibaan lafa kanarra beeyne. Hedduu lafti hafuurri gaariin dur irraa dha'u sun hagas mara hin urgooytiif hin urgooytullee ani hin jedhu mee ati jedhi. Bakka san jirraaf achi hin jirru ani hin ji'u mee ati jedhi. Hagas geennaaf hin geennu ani hin jedhu mee ati jedhi. Kanaaf jecha isinillee ta'amuuf isinillee dadhabsiisuu osoo hin tahin kaayoon teenna isiin cimtuun nuti wallaahi wallaahi wabillaahi watallaahi cimuu irree teennaa wal qabatuu yaada keennaa wal abdatuu wal duuba wal duratti illee nuti harki keenna tokko ta'uun kaayoo hedduu milkeessa. Yaanni keenna tokko ta'uun kaayoo hedduu milkeessa. Jabaadhaa. Jabaadhaa. Hamilee waliillee rukutinaa. Dur namni walii quudha dagalee itti walii qaba. Amma isin magriiba yoo waliin nyaattan ishaayii wal nyaattan. Amma asuma jirtan. Wallaahi. Ufii walii yaaddi fakkaatti walitti yaaddi. Akka nu bannetti aboo namni badee jiraa jiru. Kadu'e akka waan wallaahi ayyaama har'a jirru kana keessatti kadu'e akka waan rabbi isa boqochiisee hara baafateeti. Namni balaa walitti hafe nama hafe. Nama hafe. Dur yoo maraatan namni chikaala isa itti hidhantu jira. Dadhabnee nama kana maal goona jennaan ibaluu bira dhaqaa jira. Sun qabee isii ani badee dubbiin tiyee daasii deemtee dubbii tiyee budaa nyaatte yoo namatti hin riiqatan. Arra kalee dubbii budaa nyaatte dubbiin na harkaa baddee bakka an karoorfadhe diigamtee jechuu bar muraan isaa. Kalee dubbii budaa nyaatte jedha arra numa mara budaa nyaatte. Maal dubbii nyaattee miti. Dhiirti kalee qulfii qabdi qulfii ka isa banuu qaba namni marti ka isa banu. Wallaahi. Har'a wal qixa maraanne namni yoo wal qixa maraate bara martuu yoo waliin maraate eenyu xeennu hin qabu fayyaan hin jiru. Tarabbii maal isinitti himanii miite tanamaatu isinitti himanii keessaan bayani imalti ta'e faqu. Akka amma sa'aatiin qarree geettee namni garaallee miidhamee teessumtillee isin miite jette kana keessatti zamanni haasayannaa sabuu baga wal garree yoo biyyee ta'e malee yoo biyya ta'e. Zamana bareedaa raahan haasaa keessa jiruuf ka isinillee boqonnaa gaarii qabdan ka surriin teessanillee waan je'an guutuu qeebaltu amma tashwiisha keessatti taanee jirannullee isinillee amaana rabbii keessa naa jiraachaa har'a ka dabre ka duniyaalleen abdatte isin bira taphatti ka dabre kana bakka bu'aa baatee bareedduu ta isin isiillee baraa kanaa miti dhiira baraa takkuma na keettaniyye Abii Bakriin zamana dhibee isaa mee minbara kanarra taa'i jedheen nabi Abii Bakriin duniyaan itti gammadde Abii Bakriin booyi minbara irra taa'i jedhaniin. Abii Bakriin kun bilchaataa namaati waan xiqqaan beeku. Jarri itti gammadde Abii Bakri achirra kaa'u garuu Abii Bakriin booyi. Sababni maali jecha booche yaa dhugoomsaa namaa jedhaniin Abii Bakri wanni ani booyeefi teessoo nabi jiruun irra na kaa'e tana nabi irraa bu'ee jechuu qalbiin tiyya na sodaatte. Abii Bakri bu'ee nabi teessoo tanarraa jedhe. Minbara kana Abii Bakri beekoo asirra taa'e. Amrii nabi diduun nama dhibdi dhufee irra taa'e osoo qalbii isaan jaalatin. Nabi dhibee keessa jiranii beeytee dhufee irra taa'e. Ee wallaahi osoo qalbii isaan jaalatin dhufee irra taa'e. Maaltu si boocharee jedhan sahaabaan wanni an boo'eef teessoon tun teessoon nabi jiruun irra na teessise tun nan jaalachiifne. ومن آيات رب العالمين أبي بكر ربي دبي إسا هيرتي بوتي نبي غافة وفي الرابوي أبي بكر الرتاي بومته بومته dhiirri fagootti ilaaltee waa agartee beekte bu'uumate. Nabiin dila lafa akkanatti bareechi kana addan bareechine nabi dhiira waliin bareeche lafa kana. Wallaahi. Ka hayyuu arraba isaatiin tumsee ka qabaataa qabeenya isaatiin tumsee abbaan irree dargaggeessi dargaggummaa isaatiin tumsee dubartiin waan isii fakkaattuun tumsitee guutuun uummata kanaa irree ofii walitti deeffatee waan yaadetti gahe waan yaada biraan nama gahaa rabbi. Garuu nuti hadhaan tana akka nu jirru sheeyinillee eega wallaamshessu Hayyuun gandan tafellee eega walu isii dubbisan eenyuun fa'aa keessa jira jennaan dubbiin sun maa wal qabata eenyuun fa'aa keessa hayyuu tokko himan ihi maan keessa hin jiraatin ifi bara. Nu akka hani hayni nu beeknu agatti matan. Nabuu dhiira waliin mari'attutti hajamee waan fagaate mara rabbi saniin kaleesse. Ulamaanii hayyuu biyyatti hajama yegitti. Dargaggeessa biyyatti hajama yegitti. Dhugaa tana waliin dagalchitanii utubuu qabdan yegitti isin. Dhugaa tana abbaa eenyuun itti eeydan. Kaayoon daa'ita diinii tun isin jaalachiisuu qabaatti. Isin yaachisuu qabaatti. Haga wal duuba waliin waa jennu wal biratti yoo waliin waa jenne waa hedduutu bareeda jedheen qalbiin tiyana yaaddi. Nu waa hedduuf isin jaalannaa biyya koo. Nu isin keessan baanee rabbi isin nuu kennee nullee isinii kennee wantatti wal danda'uuf nuti walii ciniinnatuun salafa ummata kanaa warra babbareedee tole kana keessatti bareedaa namaa wayiif waa na yaadachiise gaarii namaati yeroollee waliin jira Ibraahim jedhaniin salafa ummata kanaa keessa gaarii namaati. Ibraahimii obsa guddaa kenname isin jettan kana ani ma dogoggorsiisa jedhe namni tokko. Kana malee siin hin jedhu. Akkam gootee dogoggorsiifta kun dhaaba gaffagaate siin daaqu jedhanii. Hin daaqami yoo ani hiddaan hin buqqisin jedhu. Akkam gootee daayisise yennaa waan jedhuun an abbeeka. Natti gadi dhiisaa isin qoraa jedhe. Rabbi waan fedhe dalaga. Waytumatti dhufe ka akka kiyyaa kanallee miidhaabanni isaa samii kana keessa ol jira amiirri kun. Guutuun ajaabiin isaa bitaa mirga yaa'a. Ibraahimii hajamee itti na dhiyeessaa. Haajan oofuun ooltu jedhanii itti kaleessan. Areenni isaa handhuura kana gattuqa. Yaa Ibraahim jee sariileen uf jala deema ammoo inni kun sariilee qaba. Ka amma hajamee deemu kun. Itti hajameen tun arrabsuu edaa beekadhu. Obsa kanarra isa qoruu eda Ibraahim jeen. Eegee sareelee tiyyaa tana moo areeda kee kana irra xaahirayye. Hayyuu bara aalamni eegu malaa'ikaan hin eegne wanni takka itti dafne akkatti duniyaan jala deemti. Amma jiisa jee kutatee miiree geeffattee jee bara osoo si taate amma qawwee mutaan giddiin namaa tokko ka'uun nama ajjeefta. Mutaan hun dalai. Giddiin harkisanii walitti namaan deebi'u. Kan nama ajjeesu yookaan yoo darban malee. Isa ofitti hinan biyya si tarkaa qaba. Kan aalama waliin deema beektee aboo dhiifamallee naa godhi gaamoo galgala si qabi. Maal jedheen duuba kuni bareedaa namaatti miiree mee maal naan jette jennaan adaba dhaba arrabni socho'uun dhiisu jedhee miti Oromoon ittuma deebi'e tareefi sanaan amma irra hin deebi'u. Itti deebinaa waan jedheen duuba yoo jannata galte areeduma kiyya irra wayyaa jedheen areedatti yoo ka jannata galtu isibatu irra wayyaa eegee sareelee teetii irra jedheen yoo ka jahannamiin galtu eegee sareelee teetiittu caala jedheen. Homaan siin jedha tanallee haasofni yoo lafoo dhaamsa yoo du'aati jedhanii bara. Haasaya sheeka kiyyaattu na yaadachiise wayiif tanallee. Dhiirti dhiirummaan isaa qudhe kun ammoo bara ka osoo amma affeelaa distitti naqa addaan cira affeelaa danfisa osoo jedhanii nama danfisuu anjaa qabu. Yeroo waliin jira yeroo harkaa qaba. Wannummaan laga lama ce'uu dadhabneef obsan nuun kennamin. Obsan nuun kennamin. Nu moonee aangoo wal agarraan ana malee maaltu jira jennu. Horree duniyaa wal agarraan ana malee maaltu jira jennu. Dubbannee arrabni keenya caqafamnaan ana malee maaltu jira jennu. Namni tokko hiixatee nu dhaqqabu. Nama nurra kaa'aa fageesse gabbuuse rabbi kan nun buusini. Wallaahi hin dhageenyaa isin qalbii isin irra kaayannaa. Diinii kana hayyuu waa hedduuf isaa tolaa. Sabbaruun keenna, obsuun keenna waa hedduuf nu dhiyana. Wal dandaya. Nu waan nu booressinurra, waan nu qulqulleessinurra, waan nu booressinu guddaa nu dandaya. Wal ammadha, wal dandaya, walii obsaa jechuun dhaamsa kenna. Amaana Rabbii, ri'aayaa Rabbii, tika Rabbii keessa naa jiraadha. Rabbi isin na haa tiisu. Kaafillee bakka bu'aa hajii kiyyaa Rabbi hedduu nu haa deddeebisu. Ilmaan barakattu ta lafti ta wanni diigame isirra jartu, ta wanni fagaate isirratti kalooytu, ta wanni hedduun qulfiin namni dubbii qulfii itti dhabe marti isirratti hiikkattu Rabbi isin keessan haa baasu. Kaba'ee keessa Rabbi umrii isinii haa kaa'u. Barakaa Rabbi keessa isinii haa kaa'u. Umrii Rabbi isinii haa dheeressu. Ri'aayaa Rabbi, hifzii Rabbii keessa naa jiraadha. Ka dabree Rabbi haa araaramu. Naam. Naam.